Walabaadha. Ardhatti yoo ay deebine qabatama, ilmi tokko ka takkaa hintala namaan fuudhin akka garaa haadhaati baheen jiru, yoo niitii umrii isaa olii fuudhe, katamaan tun guutuun saniin shoondarti, akkoo fuudhe jettiin. Afaan kan kee ka Rabbi sitti kennee tolchee bareechise kanaan Rabbi bira dhayxee Rabbiin waliin haasahuu hedda. Karaa kanaan fuudhaa fi heeruma wal hayyisee halaalli biyyaa ka'ee haraamni lafa tana qabate. Narji ilal mawduu', keessan deemnu itti deebina. Kabajamtoota tiyya. Niitii waggaa 40 irraa shanee ofii argate Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam Ibraahiim Maariyaa irraayyi. Al-Maariyat Al-Qibxiyya allatii ahdaaha lahu Muqawqas maliku Iskandariyya isarraa isii irraa dhale Ibraahiimiin. Osoo harma hodhu gale inni. Maatiin Nabii keennaa hundinuu Rasuula Rabbii dura galan aleyhi salaatu wassalaam Faaximaan malee. Isiin booda Nabii keennaatii Rabbiin wal geette. Ikhwa! Kabajamtoota tiyya! Islaamummaan dubartii bootaa itti godhe. Karaamaa isii lallabe. Ergama Nabii keennaa dura awaamummaa keessa niitiin takka yoo dhiirsi irraa du'e bacaraa irratti darban. Shishii, kosii. Akka namni tokko achi isii hin laalle irratti darban. Jaahiliyyaa keessa akkas turte. Waan san shaartee Islaamummaan ji'a 4f bulii 10tti deebifte. Hin dhiqatti, hin wadda'atti, hin salaatti, iddaa ofii mana ofii keessatti eeggatti, dil'uu uffattee deemuun achitti kutte irraa Islaamummaan. Haga Nabiin ergamin aleyhi salaatu wassalaam hintala durbaa yoo namaa dhalattu qaanyaa fi salphinna dheefaaf jecha jirtuu awwaaluu ture ummanni. Jirtuu awwaaluu ture. Salphinnaan natti galti jedhaniit diinaa wallaalanii Rabbii isii kenne maa kennee wallaalanii jirtuu awwaaluu turan. Maaqabiin sunillee ergama Nabii keennaatiin irraa ka'e aleyhi salaatu wassalaam. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Hiyyummaa sodaaf jecha ilmoolee teessan hin fixinaa jedhee Rabbiin irraa dhoowwe. Akkasuma salphinnaan hintalti natti galti jettee nafsee ani uume hin ajjeesin jedhee Rabbiin keenna afaan nabiyyii keennaa gubbatti aleyhi salaatu wassalaam awwaalama hintala durbaa san dhaba godhee Islaamummaan jiruu fi tartiiba itti godhe. Namni durba tana argatee isiidhaan mokkorame, intala durbaa argatee isiidhaan mokkorame, irratti sabbaree barsiisee, adaba barsiisee, barumsa barsiisee, diinaa barsiisee, shari'aa barsiisee, uffata godheefii, teessuma godheefii, laaftuudha ilma quxisuuttu bakka teettu kaafata waan nyaattu harkaa fudhata. Shu'uuna isa kun, isii kana kullii eegeef guyyaa qiyaamaa girdoo ibidda jahannam isaa taatu malee hin haftu jedha Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam. Kabajamtoota tiyya, imra'atun bi alf, ulamaani muslimtootaa takkittii dubartii ta kuma madaaltu jedhanii maqaa itti baasan. Darajaa Khadiijaan irra jirtu, darajaa Aa'ishaan irra jirtu afdala dubartiiti beekaa. Darajaa Khadiijaan irra jirtu, darajaa Aa'ishaan irra jirtu, darajaa Faaximaan irra jirtu, darajaa Aasiyatu bintu Mazaahim irra jirtu, darajaa Mariyam irra jirtu, intalti Imraan kaluutanaa miti. Matoota dubartiiti jedhe ulamaani keenna rahmatullaahi aleyhim ajma'iin. Khadiijatu bintu Khuwaylid mataa dubartiiti. Aa'ishaan mataa dubartiiti. Faaximaan mataa dubartiiti. Aasiyatu bintu Mazaahib niitiin Fir'awnaa mataa dubartiiti. Mariyam intalti Imraan haati Iisaa mataa dubartiiti. Tartiibni isaanii akkana, jara kana shanan hoo eennutu caalatu khilaafa qaba.